Amma fayyoo kuulinaan kuul ture ija kootti. Namni kuuliin kulla dhadhee bahee dhufa mandara garasiiti ilaala dubbishii eessa naqaarraa nama biraa deemuu fi maal Lidatiin qaba. qophii jiraa jette. Isheenaan mana wanti itti maal gochaa qixee hin godhattu ree'uun jedheen. Naatti kolfu kan dibadheen beeku bari Jennaan fayyoo. birrii siin baasus isaan biratti hin hojjetadhu salphaama sana diddibii jennaan lakkoofii kee dibadhu laalii bartaachumaaniin jedheen. Baruun qabduu ree? Baruun qabdu garuma fuulduraatti jechuudha. Nan barate nan baruun qaba garuu har'a maaloon sirriitti mushillikkooti na sirriitti. Laaki dibadhuti yoo sii ta'uu baate an amma siin sirreessa. Kan gara gadi si sirreessee siin diba kunuu qallisee jechuudha. Garuu jalqaba ofii ishee dibattu miti isin Ijoollee meeqa akkamitti dibatu akkamitti dibatu. Kaameratti hiiqitti diddibadhutti agarsiise. Golaa kun mataa koo hubannu kun irraa isin ka'aa ture miti yoo isaa. Ee kan hin qalliste han haphiste rakkatti irraa goote goote. Akkasuma nama akkasan godhaa. Jedhi ka dibadhuun laallaan. Jechuun amma dhumaatti dibadhuti jalaas dibadhuti yoo ta'uu baate anas si diba. Ila maarsaa tokko mokkor. Dafi ilaalla. Akkasumatti qabatamanni. Ee kolfiin si jalaa babbadala fuula kee hin kokkolfiin si jala jajallata. Yaa Rabbii gosti keessaa badi kaa yaa Rabbii. Mushuxiin eessa jira laata? Mushuxii akka wal qixxeeffatu si fida. Amma nan dibadha qoy. Rabbaa shitte akkas godhumi. Gooftaan Qosiisi. Anuma takkaan fuutee geessisee bisumaam. Giraafitiin isaa eessa gahee? Koo kakaan hin fidne maaliif hayyoo? Akkas godhu miti. Qonnaan sirriitti mabiraatii ibsee ilaala waa ishee fakkaatu. Akkas godhu miti maaliif? Mul'atteetta? Kunoo mul'ata kunoo ila akkas godhu miti akkas godhu miti. See'ee tokko tokko maal taate qassee dhiqas jecha qas jecha dibaa dibaa deemi kaa. Akkasuma. Ee jedhisti. As jidduu sin duuda miti akkasitti duudeen bareedu lamaan fakkeenyaaf jechuudha. Duudee. Amma fakkeenyaaf. Jechuun duuchanii ka'anii gidduudha xaraguunis jira bara. Akkasitti qonnaan duuchadha maali kana hundi duuchadha. Nakkan bareedu laalfan ijoollee laala. Tokko tokkoon godhi kaa wal faana hin godhiniti. Gooftaa madda maal maqaa. Kolfiin kaafayyuu maali ati immoo maali ijoollee maal kolfitii? Qoy maal? Tokko tokkoon sirreessaa deeme maal taate nyaara tokko tokkoon. Akkasitti guuree moo? Afakka amma kana jala faan dibadha lalaalisa kana jala. Qoy kaasa irraa hin finne ati maa masqalii masqalii gootee? Ereebes maa. Indoom sooftii naaf jirra hin deebi'ee xaragadheetu hojjetadha. Sooftii naaf hojii. Wayi waa ibsi naaf hojii. Maqee waa ibsiin isin jiru sooftiin isin jiru. Akkasitti dhangala'oo waree qoto qoto. Manni guddaa kee kootiin kee meeroo isaan xaragadhu. Akkasumatti gaddatee wayyaa kee balleessitee wal ilaalla. Achi immoo maalaan godhanii sammaa akkas taanan immoo maal akkan godhu sitti agarsiisa. Bishaanii saamunaa dhiqadhu. Fuula koo hin badure. Maal ta'e bada maal isirraa celaatti hidhamtee gadi immoo bu'a bishaaniin dhiqadhu. Yookaan sirriitti dura sirriitti bareeffadha kaa bareeffadha. Garuu nyaara tokko tokkoon hojjetachaa deema. Wal faana asii fi achi rukuti. Kunis akkasitti bareedamte bareeda akkas godhu miti. Niititti ishee wanti irraa fakkaatti. Achi iddoo kanarra asirra shaadoo qabda dibatu miti maasama. Inni kan biraati. Inni kan biraatti. Inni gizee sargii fa'aa dibatan sun kamidha? Maal taatee achi jalatti kan hin dibatanii? Kam dibatu ree? Aduun qabu soo asirra shaadoo godhan hin qabu. Amma nyaaruma keessa irraa hin dibattu qoy maaliin? Sooftii naaf hidha sooftii. Waaqa maaliin ofirraa qaramtee sooftiin hin jiru. Bareedumaan ijoollee namni ለመጋጋጥ ለመጌጥ ለመጋጋጥ ነው። ኮሎ ማል ፕላስተር ይቀብዳ ሂድ ዋክ ዋይብስ የቡ ፊደን ፉንቱሬ ደከሰት ጉዲ ውዌ bishaan cuubamoo bakka mangodee xaragadhe. Era xixinneessi ofirraa xaragaa deemi beektaa maal fakkaatti? Nan bareedata na fokkisiise. Qoy irraa kaasna milaanciidhaan malee hin ta'u. Amma indaganaa irra deebi'i dibadhu. Irra deebi'ee dibadha. Qoy akka kanarraa kaasee yoo iddoo kanan ga'e bar. Lafa ishii jidduu bareeda. Bakka. Qoy takkaa dibattee hin beektu moo maa harka keessa gara sirkaa fiigee akkas? Ani kuuliin falfatti tuqee hin beeku bara jireenya koo keessa. Sirumayyuu Dhaladhee dhugaa rabbi. duratti yeroo caalaa faafaana deemaa turtees moo? Ani kuuliin dibadhee hin beeku. Waan tokko waan tokko fuula irratti. Dhugaa caalaa caalaan koo mucaa koo as kutaa kootiiti. Nasa faana footoo ka'aa turtan waan dibattanii hin Ani beektanii? dibannu hara waa tokko iyyuu. Yeroo san immoo ijoolleedha fuulli ijoollee iyyuu hin bareedamti maal jiru. Yoom ilaallamne quufamne yeroo san. Hin bareedu garuu suura koo irratti. Jechuun fuulichi suuraan kee koo ofii kee waan laaltu malee nutti hin mul'anne. Qulqullaa'ee mul'atu. Irra deebiin si hojjedha kamaarree akka namaaf baree. Jechuun inni ati footoo akkana agarsiistuu fi inni ati of bira teessee ilaaltu garaagara. Maarree ogaa dhufte Malee taa'ee tolaalu qaba. qulqullinaan hin mul'atu. Ayii nan kasaree kaa. Amma naafatti amma sirriitti kan biraa wal ilaalaa jira. Kaameeraan immoo kan biraa. Kan biraa nu ilaalaa jira jechuudha. Akkas. Isti amma indaganaa jedhi. Qoy maal kun iyyuu narraa bahuu dide maaliin tala koo maal akkamitti dhiqattanii bultuu? Yesuus. Moo nyaarichuma akka gurra. Cawacaan ilaalamu fakkeenyaaf kana aluma takkaan ofirraan kaasu ani tola ofirraa xarage ishee qabdoo. Amsaaluun kana nan argin. Nyaara keetu baay'eedha. Ara nyaarichuma keessaa iyyuu hin baane fayyu. Ishi amma dibadhu ila kana seeraan dibadhuti isa jalaas dibadhu al takka wal faana si ilaallamu. Daf Amma amma ka maal jetti faranjiini shaakala shaakala dhumarratti perfect itti miti. Kanaaf jechuudha shaakalaan jira. ishi jedhu. Dhumarra perfect amma nan barsiise. Amma amma asiin jalqaba qofa gubbaarraan jalqaba akkas godhe. Tokko. Tokkuma guuti dura. Nama guutu. Achi dhufeen immoo iddoo kana kaasa. Ee jedhi gaa. Ee gudi. Argitee amma si wayi seera qabdee gurra biraan geesse. Gurra dhaqe. Amma akkasumatti qonni bareedeera. Takka takkatti deemtuuti booda guyyaatti gizee meeqa akkas dibadhu dibadhu xaragii dhiqadhu dhiqadhu wayittu bira geessa jechuudha akka barbaaddutti. Kan barbaadutti bira gahaa jechuudha. Ee. Fuulli koo muka bunarraa qunca'ee kan tala koo bishaan hin ogu saamunaadhaan hojjettan ni qadda. Yoon daalachaa yoo kan muudu. Amma bareeffadheera. Amma jala jibadhu. Jala isa kana dibadhu isa kana si dhoofidi isa mukaa kana dibadhu. Kana dibadhu. Kana kaas lama mataatti ani birrii koo baasurraa natti kolfaa oolanoo. Amma akkatti dibattee jechuudha amma. Maara amma bareedudha ijoollee pii jedhee kana gaafa kana uuman dibadde. Kana dibadhu isa miti. Kana si godhu. Kana naa wayya. Kana mukaan akkas akkas godhee dibadhu kana. Kana dibaddaa? Ee. Inni irraa fixattee miti akka ofii keetti. Fixadheera bakka. Maal bareedu? Fixattee Nan bareeda miti jira koo. Maalinni ijoollee baay'ee jechuudha. Isa jala dibadhu geemu. Sirriittis ta'e. Isas dibattee beektu dhugaadha. Isa dhugaa rabbi dhugaa kiristoos kan turre Ee, turte. doonii turre dibatan doonii mucaa koo. Atteessa turte. Sirriitti dibi kaa. Gadi qabiti. Yeroo diimataa romaan jedhu. Kaameraatti na baay'ee of butan garuu akkam nama fakkeessa kaameerri nama guddisa. Garuu kana miileen na ilaalu beekte. Qalaalisa ilaaluu qabu moo hundee yeroo jalqabaatti waan ati goote dabarguun riikardii jalqabaatti. Achi immoo irratti irra dibamu osoo jalaas naa taa'u. Istii maal seerumaan dibadhu kaa? Qirsi itti baasii dibadhu mee? Indee maal taate areeda kee dibattaa gooftaa. Amma maa qalladdaa akkattiin dibatamaa waa muudii nutti qabatte. Maal muudii maaliiti achi akkas goota kaa? Achi akkas goota kaa fayyoo koo akkas goota la. Akkas goota. Uuyi warruma kana laqa laqachaa oolanii hosinii fuulbaa. Maata dura ofitti baay'iste dura irra irratti dibde bara dhaqnatti dura dibde. Bisma. Ta'eera. Ta'ee bakka kana maal? Akkasumatti hin galime si'a ilaalan warri kee. Maaliyyuu hubannoo deemuu kan miti mana lideetii asumaan hundee maal jechuudha? Kunoo maalidha? Isumadha garuu dhiisisa. Liippistiikii moo? Isa kalarii dibatteetta waan ta'eef garuu diimeeffanne bara irra deddeebi'aa diimatu. Nagaa kanarra maal gurraatti miteen? Diimessi. Sitti siqiti mee? Natti kofalchiisuuf baruu mata dhugaa. Seeraan dibadhu diimessiti. Waa ishiin iddoo isheen itti dibattu ilaala. Daarii daarii itti dibatte amma amma muudii nutti qabatti moo maalidha? Maqaan bareeda kun. Egeeta. Dhugaa maal yoo natti hafi bishaan naaf fidi nanni qadhaa bu'an kana. Nanni qadhaa. Isti itti siqimee waan ta'e of fakkeessite. Itti siqi. Amma too meekaappii naa dibaa jettee nyaara kee kan akka jirutti irraa kaasu jirra. Soqanii soqanii jechuudha. Eshi. Soqanii qirsiitti qal'isanii si baasanii isa booda si qanaddabu malee amma nyaaruma keetu akkas diriiraadha bara. Miri? Abboo wanni kan nanni qadhaa ijoolli bakka narraan bareedu ishii meekaappii narraan biraatu. Chaaw. Ani kan biraan dibaa bakka isaa irraa haadee hunda.